Kenyaaf akkuma beekamu Jawaar Mahaammad yeroo adda addaa biyya akka Awurooppaa, Awustiraaliyaa, Ameerikaa yeroo deemu tuur godhu alaabaa adda bilisummaa Oromoo Oromoo tana itti fayyadama. Hawaasni keenya walgahii adda addaa irratti illee haa ta'u garuu irra dhaabnee adda bilisummaa Oromoo alaabaan tuntiyyaa itti fayyadamuu hin dandeessu kaja'u himatu jira Jawaar Mahaammad. Wanni kun adda bilisummaa Oromoo mirga ni qaba alaabaan tuntiyyaa jee himachuu? Alaabaan teenya warra amma falmuu fi warra amma falmatu durallee jirti. Isaan kun dabranii addunyaa tanarraa duubarra hafuu teessi. Alaabaan silaa falmamuu qabdu alaabaa jalatti gartee diini keenya gatii gumaan malee akka galaanaa yaa'e tafalmamtuu qabdu sun faadha malee alaabaan ammaas yaa ilma kiyya yogguu na gaafattu adda bilisummaa Oromoo jechuu tana narraa dhiisi. Adda bilisoomsa Oromoo maqaa jiruun na gaafadhu. Dhiigaan na danfa eeguu kana dhagahu. Maaliif adda bilisummaa Amaaraatu jechuu ture? Yenetsaannati Gimbaar. Amaarri nu irra muuxatee Oromoo Netsaa Awucii Gimbaar jedha. Maaliif gaafas waan wallaalaa namni jiru kadhaalle ilaa irraa hancoo godhannee alanfachaa oolla. Adda bilisoomsa Oromoo ittiin sii deebi'a. Adda bilisummaa Oromoo jechuun Oromoo Freedom Front jechuun hin ja'amu kan afaan Ingiliziitti Arabatti Jabhati Hurriyyati Oromoo hin ja'amu. Jabhati Tahriir Oromoo jedhan. Ingiliziittis Oromoo Liberation Front jedhan. Maaliif waan kalee namarraa dhaalle nama sunuuqa akka malitti yaamuu ture saniin. Kana minnis akka malee yaamuu ture sunuuq jechasaa qaceelfatee የኦሮሞ ነጻነት ነጻ አውጪ ግንባር ነጻነት ግንባር ኢሴጆ ኢላ አራ ዋኑመ ኢሳንራ ደገኘን ኢፍያምና አንጀችኒ ኢላ አራ ዲዱ ጅሩ ኡምሪ ትያስ ዲዱ ኦሮሞታ ኦሮሞን ተኮ ታሚት ተካ አማሮታ ጀቹን ደገኝ አማራ ማለት ተካ ትግሮታ ጀቹን ደገኝ ትግራውያን ጀቹ ማለት takkaa Soomaalota jechuun dhageenya. Soomaalii jechuun maaliif nuti Oromoota taana? Maa oota nu diban hoo? Tanaaf dura isintu dhuusuu qaba Oromoota. Dura isintu dhiisuu qaba adda bilisummaa kanneen amatti beekanuma falmuu jiru. Adda bilisummaa jechuun gugudhaniin itti deebi'a. Oromoo Freedom Front jechuun akka malee afaan Ingiliziitti Jabhatil Hurriyyaa. Jabhat Hurriyyati Oromoo jechuun akka malee afaan Oromoo. Oromoo Liberation Front jechuun qaceela. Oromoo Jabhati Tahriir Oromoo jechuun qaceela. Jabhati Hurriyyata Oromoo jechuun Soomaaliin Jabhati Hureenta Oromoo jechuun. Maaliif karaa qaceela jecha qaceela akka gaariitti.